Raayyaa Abbaa Maccaa. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. الحمد لله جنة جل قبلنا، ربي أرعنك قالت قلبنا، الرحمن الرحيم تلسات أنفنا، قفتاتي سي ولين فارفنا، قلتها أبقى جتمنا، ويكني أرار مسكرنا، ربي كينيا تولينا رحمة ساتيني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Gargaarsa Rabbiitiin kaanee waa dubbannaa, deemsa diinii duniyaa wal yaadacheeffannaa, toltuu waliif dhaabnee khayree wal gorfannaa, hamtuu waliif dhaabnee irraa wal dhorkannaa, nasiyaa gabaabduu walitti dhaammannaa, Rabbii keenya biraatti barbaadannaa, dubbii keenya jala qabannaa, izni Rabbiitiin ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. أفضل الصلوات من الله الباري على محمد مصطفى المختار، ارقم رحمة إنسان دقاري الراجلات كان كم نداري، وعلى آله وأصحاب الأبرار، وأرضي تعدلي مهاجر أنصاري، هندر هجراته في البر والبحر، نقا رامني كغاري نقا وندساني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. يا قبت رحمتاتنا غرغاري، تقوى في ماندان قلبي نطهاري، الربك يرانا بغاي وانغاري، خدمة ديني رتي نودرسي عمري، أما الدنيا رادم نسن قبري، أتنو بلافزي وندوجي خيري، والنتي لافتين جبات أمرين، ركوتي كوب قدون ترجومي صبري، أمتون الراقبين النال ندري، نوفا بنا مولا خيري رحمتك تيني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. وما بدي فوري ففرتمي سدي، أكلكم سيجرا نبي محمد، قم لما بدك دمي لما فامي لادي، الحمد لله جيتو قمنا فردي. السلام عليكم أمة أحمد ورحمة الله ملك المعبود، فاروق ربي قفتان قمنا كندي، تيسيران نقاي موتين سمي بردي، قلبي ربي توكي شوبسي سنقمدي، يا موتي سمي في أرضي سما فرفماني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. سلسكن ربي ولي في ماتنيا، وانني نوبلا في سدبچو دندنيا، نما نما بلقو قباچون قبنيا، نوفكن إلهيني وفي فقنيا، jecha waan gaggaarii nuuf kaya afaan keenya, sagaleen gungumne gurra walii keenya, ummataan nu ga'ee keessa yaada keenyaati, nu dagalchee duniyaa kiraa keenya, nuuf laaffisi waan jabeenya rahmata keetiin, ergama nabiyya lameen rahmata lilcaalamiin. Biyyi lafaa yeroo irra jiraatamu, dirree milkii yookaan itti khasaaramu, carraa khayriif sharriin irratti hojjetamu, jennanni sazaabni irratti ijaaramu, dirree galaan borii keessatti oomishamu, bakka dhugaaf dharri itti wal dorgomu, bakka warra mana itti fayyadamu, bakka warri jallaan itti khasaaramu, bakka waatti kasafamu, bu'aas ta'ee khasaaraani. Ergamaan nabii lameen rahmatan lilcaalamiin. Yaa ummata Rabbiin tokkoomsu amanne, rahmata isaa keessa walitti naannofne, ni dubbanna Rabbiin of gargaarsifanne. Ijoo dubbii keenyaa tosoo achi hin seenne, ergaa gabaabduus wal bira kaayyenne. Biyyi keenya ammallee tasgabbiin arganne, yoo mara du'aayin akka hin dagatamne. Dhibee hedduu qabnaa kan dawaan arganne. Rakkoon gumii Islaamaa ammallee hin furamne, har'as meerre wal'aanamne. Numa jira dhukkubni duraanii, ergamaan nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Jarjariin barreessee gabaabseen dhiyeessa, dhibee harkaanu qabu waa xiqqoo odeessa. Erga koo dhagahaa wannaa dhageessisa, bahaan bara dheeraa jigii nurra ciisa. Dhimma gumii Islaamaa waa'ee majlisa. Qilleensa irratti hafee nuun galleef garrisa. Sagaleen kanuma durtachii karrisa, tolfamee gurmaa'ee nurraa qilindisa. Durisee dhukkubni achi keessaan gad dhimmisa. Waatu duuba taa'ee nurratti sargisa. Nutti dheerattee barrisa, namuu callisee jaalalaani. Ergamaan nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي لمن رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي لمن رحمة للعالمين. Asirratti waan dubbadhu jabeesse, ergaan kiyya kun yoo simbira naaf geesse. Yaa kana hireen aangoo deemtee sirka geesse. Gaaffii gaafatamaa dhufte har'a geesse, keessaa isa tokko paarlaamaa murteesse. Hayyamaan jiraachuun irraa lafa geesse. Qaama biyyaa ta'uu labsee mirkaneesse. Lafa ga'uu baatus dubbiin achi teesse, galatoomaa jarree waan sana qindeesse. Kana wannan siif dhiyeesse akkan daganne nuuf beekaafani, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Yoomuu sin gaafannaa jarri gubbaa teessan, dhimma Islaamaa labsii booda eessa keessan? Waan lafarran bu'ine maaltu mirkaneessa? Itti fufuun ta'uu adeemsi kaleessa jedhee biyyi walii galee nama of keessaa baasee kenne akka filmaata gaggeessan. Waggaa 3 guutuu maaliif nurra keessan? Maaliif callifame utuma dhageessan? Nuuf hin galle rakkoon eessa kaa'amuu dhabuun isaa furmaanni, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Duwwaas lafarran harkifamne waa malee, gareen sirna dur keessa nu cabse akka malee. Har'a maaltu argame ol ka'eef sagaleen? Waan nun beeyne jira arguu dhabne malee. Durirra sadarkaan akka waan dabalee fakkaata, akka waan jabaateef dagaleen. Dhaabbatee dhaaddatee ol fuudhee sagalee, ulamoota biyyi jaallatu akka malee. Fuuldura walga'ee dhaabbatee qabalee, kunoo nagaan ta'a gaafii tokko malee. Wal dabartee dubbii keenya akkuma kale jedhan, nu toggana malee nun hoggaanu namni, ergaman nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Inni kabalame osoo isa ta'e, nan kakadha silaa raajiin meeqa ta'e. Gandi kaanis silaa dibbee waliin na'ee, miidiyaa na barsee biyya waliin ga'e. Hin taaneef callisii biyyundi wal ga'e, gareen sirna dabree nuroorrisaa ba'e. Hojjettoota mootummaan duraanii nurra kaa'e, jijjiirama booda nurratti deebi'e. Godaannisa seenaa hamtuu nurra kaa'e, nu miti dhaloonni hin fixu lakkaa'e. Keessatti wanni naasa'e summeenni facaase dhageessanii, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Wanni inni dubbate hamtuudha dubbittiin. Akkas jedhee yoon inni hafinaan gorratti Muslimootan qoodaan bakka lamatti waan kana hojjetaa ture dhugumatti. Hin milkoofne malee ture hojii irratti akka bara dabree dhageenyee turretti. Seensa Ramadaanaa labse ummatatti abaluun salaatiin masjiida abaluutti hin dhoksine dubbii miidiyaa duratti. Qodamuu didee walitti waliin jira ummanni ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. أفضل الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. أفضل الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Suufiif salafiidhaan qooduufi walitti yaa rakkoo achiin booda dhufuu taa'u nutti obbolummaan hafee diinamuuf walitti diinni karaa argate ibidda jidduutti nuuf bobeessuuf ta'a hubadhaa akkasitti. Yaa Rabbi inni isin nurratti aduwwoota diini ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Dubbii kana mormuu qabna yaa ikhwaani, wactasimuu Rabbiin jedhu Qur'aanaani, suufiyyaaf salafiin jenne Rahmaani. Namni tokkichummaa Rabbii tamannaani Nabi Muhammadiin isaan hordofannaani. Kaaba mana Rabbii qiblaa godhannaani obbolummaan gahaadha kana qabaannaani. Gareedhaan wal qoqqoonnaani kana kasaaraani ergamaan nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Bor nutti jabaata har'a laaffifnaani muuxannoo fudhachuu qabna yaa ikhwaani. Rakkoon kun argame ture biyya Paakistaanii tokkummaan Islaamaa lamatti baanaani. Kan argate aduwwiin seene jidduu isaanii lubbuun kumaatamne itti wareegamnaani. Yeroo hedduu fudhate araarri argamuuni nus akkas gochuudhaaf taabaa jirani. Namnamma nu diiguuf deemu dhugumaani diinii dhabamsiisuudha kana kaayyoon isaanii. Nurratti innisin Rahmaanii qudruma keetiini ergaman nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Toltuuf hin seenaa addaan nu bottaysu tokkummaa diiganii qoodanii gowwomsuuf. Gidduu muumintootaatti mahabbaa goggoysuuf fakkaatanii keessaa seenanii of dhoysu. Gamana ta'anii garee kaan arrabsuuf ummata musiibaa akkana facaasu. Rabbiin danda'aadhaa nu keessa haa kaasu. Rabbiin jezaasaa baasuuf aduwwii diinii nutti hin dhiisini ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Rakkoo amma deemaa jiru sababni isaa bara sadan dabre yeroo jijjiiramaa keessa gaafate ummanni kana nuuf sirreessa. Gareewwan majlisaa bulchaa ture keessa badii jarri hojjetaan ofiidhaan sirreessa. Jedhamnaan sirraa'e akkuma dhageessan hayyootas filadhaa koreessaas qindeessa. Baatii 6 keessatti filmaata gaggeessa waggaa 3 guutuu ta'an achi keessa. Ni beekan toftaa kaleessa akkatti turani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Hayyoota filamee seenee jara keessa akka godhan beeku maalattiin gaggeessan. Bakka bu'aa uummataa yaasanii of keessaa garee ganda tokko qofa tafe keessatti. Jedhan filmaanni hin jiru numatu gaggeessa. Kanaafuu jeequmsa kaasanii dhageessa. Filachuus filamuus numatu murteessa. Jaruma waggaa 30 dabre keessa ta'an bakkuma kaleessa jiru barsiisaani ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Qabsoo dhimma Islaamaa irraan eegalamne godaanni saamaa waan hin dagatamne wareegamni laaftoon ittiin kaffalamne. Hin jiru wanni jarri nurratti hin hojjenne gocha jaraa maraa dubbannatu jenne. Walaloodhaan ibsuun waan hin qajeelamne, kuufamuun dirqama akka hin dagatamne. Ammaaf jarjartiidha mataarraa tottoyne, yaadannoo qofaa dubbanne, dheeraadha seenaani. Ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Wanni sinnu beekuu qabdan asirratti, Rabbiin nurra kaa'ee jaalala amantee, waan isarra caalu hin qabnu duniyaa irratti. Nagaadhaan amannaa maanneefne nurkatti, wanni nuti qabnu toohida tokkittiidha. Maal isin rakkisee dadhabdan nurkatti? Kanaaf gaafii mirgaa yoomuu gaafatamte. Hanga rakkoon keenya deebii argatutti, hanga Rabbiin biraa furmaanni dhufutti, amma dhibeen keenya nuuf wallaanamutti, hanga duwwiin harkaa nurraa fudhatutti, lallabuun dirqama taate nurratti, hanga duniyaarraa deemnutti. Haqa falmataa taa'uun ergama nabiinaa rahmatan lilcaalamiin. Yoo dhiifnes nun dhiisu nu gubdi dubbittiin, rakkoon keenya akkuma himataa dhumnetti jigee nurratti hafee roorrifamna amantii, gaaffii deebii hin qabne ta'e nurkatti. Egereen dhalootaa yoomuu nu yaachifti, jarri gubbaa jirtan waa'ee kanarratti. Warri maqaan keessan argate beekamti, furtuun dubbii tanaa isin bira jirti. Adda dhiibamnuun garaan nu gubatte, cunqursaa sirna dur nama yaadachiifti. Of duuba nu millachiifti waan ta'aa turre sirna duraani, ergaman nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Nutummanni Rabbiin tokkoomsu amannu, walqixa biyyatti irra lakkoofsaan baay'annu. Sirna dabre maraa osootti miidhamnu, waan keessa dabarree beeytu himuu baannus. Qabsoon takkaan teenye galma ga'uu baannus. Bara meeqaatama osoo wareegamnu, osootti hidhamnu, osootti tumamnu. Osootti hidhamnu, osootti tumamnu, osootti saamamnu, biyya ari'amnu. Yoo nageenya kunoo tootallamamnu, har'as gaafii mirgaa deebii dhabuu hin qabnu. Yaa Rabbi, si malee hin qabnu. Jallaa jallisaa nurran kaa'eni, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Har'as nuuf dhagaa yoo durin nageenye, diinni amantii keenya takka gad hin teenye. Waan dabre yaadachuu qabna amma dandeenye. Karaa hedduu qaxxaamurree yoo nageenye, sirnoota dabre keessa akkuma dhageenye. Injiruu gufaallee jarri nuuf hin keenye. Bakka bu'aa takkaa nu filanneen keenye, mootummaa fidataa nama biyyi hin beeyne. Hojiitti kennatee duwwaa nurran keenye, tika Rabbii keessaa nuti sarra keenye. Utuu akka jaraatii yoom duniyaarra teenye, taabuun hambifne bakka yaaddeen keenye. Nutis falmataarra keenye amma dandeenye, gamtaaf dhuunfaani, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Ni beeyna akkatti jarri fidaman kaleessa, waggoota 30n dhufee dabre keessa. Aangoon inni dhiyoo godaane as keessa. Boolla jarri Islaamaaf qotaa turan keessa, hundaa miti garee tuttuquun ba'eessa. Nama ummanni Islaamaa argeen beeyne keessa, dhimmoota nageenyaa qoratee qopheessa. Irra caalaa nama beekumsaan hiyyeessa, ulaagaansaa jaraaf ta'uudha miseensa. Nurra keenyaan daba nurratti gaggeessa, Rabbi mootiin irra keessa. Hundaa beeka inni, ergaman nabiinaa rahmatan lilcaalamiin. Namni duroo hoogganaa majlisaa filamu, wanni hojjetaa turan amma nan jedhamu. Sina yaadachiisaa mee dhagaanamu. Naannoon alakkaa'uu waan danda'een immoo ilmiin biyya keenya keessa qara'amu. Xalayaa barreessan akka inni cufamu, yoo didan ulamoon akka adabamu. Ummata akkasiitiin har'a hoogganamuun cabni kana achee hin jiru wanni himamu. Akka beekumsi deegamu qabsoo meeqa gaggeessaa turanii ergaman nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Teessi dubbii kiyya akkanaaf beekamu, maqaan namoota gaggaariin balleeffamu. Waan baay'inaan mul'atu wanni dubbatamu. Malee achis numa jira namna qaaf dhimmamu, jiru kanneen haqni biratti tiifamu. Warri lubbuu kennee diiniif wareegamu, jarri sodaa rabbii of eeggataa deemu. Hedduu qaba rabbiin walgaheen dhabamu. Kanneen ammeenyaan beekamu jarran jedhu kun ergaman nabiyyi lameen rahmataan lilcaalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Himuu baadhus beeytu waan jarri kun ta'ee, waan waggaa 30n dabre nurra ga'e. Dimsaachiin samaan sababni itti ka'e. Amantii mootummaan ofii abbaatti ta'ee nutti finnaan didee uummanni wal ga'e. Gaafasis jara kana warri maama ta'e. Mootummaatti hirkatee biyya waliin dha'e. Lubbuun nama meeqa wareegama ta'e. Diiniin isaatu qabnaan wal ga'ee wal ta'ee sochiin babal'atee siyaasaan manca'e. Jijjiirama sirnaatiif sababa ta'e amma haaromsuuf ol ka'e. Achuma jiran warri duraani ergaman nabiyyi lameen rahmataan lilcaalamiin. Warri duroo ganaa majlisaa filamu, kanneen bakka bu'aa islaamaa jedhamu. Amantii islaamaatu namaaf hin eeyyamu malee silaa wanni jara kanaan jedhamu. Diina silaa diini islaamaa irraa eegamu. Fakkaatu irra jaalaan ammeenyaan beekamu, kanneen sababa isaa masjidni diigamu. Awwanni na dhibeen dhiibne yeroo kamuu, namoonni akkasii kun eessuma argamu. Dhugaa waan ajaa'ibamu na dhibde dubbiin ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Namoonnuma beekaa wal yaadachiisuma, fulamaan nu beeynu beekumsaan beekama. Sirna dabre keessa garuu ni muudama, ulaagaan isaa ta'uudha diina diin islaamaa. Maqaan rakkoon qabu achi moggaafama, haja baluu taanaan sharxiin isaa guutama. Keessi duwwaa carqii amaamaan tuulama, hammuhum jireenya duniyaatu ibaadama. Ulamoonni haqqii beektonni beekamaan maqaan kennameefi khidmaarraa eegama. Dubbiin dabree faallaa deema akkuma namuu argaa turtanii ergaman nabiyyi lameen rahmataan lilcaalamiin. Garuu manni duraan majlisa hundeesse, warri diin islaamaatiif yaadu fageesse. Khidmaa muslimootaatiif jecha qopheesse, wayitaan fiwudaalii dhiibbaatti jabeesse. Sirna gabroonfataa waa hedduu irra keesse, hedduun ulamootaa biyya dhiise dheeyse. Ulamaa hayyoonni gaafas wal gurmeesse, khidmaa diiniitiif hundeesse. Maqaa adda addaatiin ergaman nabiyyi lameen rahmataan lilcaalamiin. Mootummaan gaafasii karaatti jabeesse, obsumaan deemanii hayyamna harka geesse. Osoma taabaan qadaan jara geesse. Waan jarri sun ta'an seenaatu galmeesse, wayita jarri gumee islaamaa hundeesse. Mootummaan tafarii summii jidduu keesse, nama islaaman tahine koofiyyaarra keesse. Maqaa moggaaftee fi hooggansarra keesse, bara meeqa isatu hajji ummata geesse. Kana faatu jira taarikni galmeesse. Hundaa fuudhe rabbiin duniyaarraa gaggeesse. Fuula rabbiitii wal geesse. Miidhaas tahee miidhamaanii ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Of jaarus of diigus martinuun taaba, aangoon ilma namaa hanga turu qaba. Bakka tafaan Rabbii kamuunuma jabaa, kan fedhe ol baasee baa fedhe qaqqaba. Yaf'aalu maa yashaa'u maal tarkatti qaba. Hojiin ilma namaa sila siraajii qaba, carraa argate hundaa miidhee wal qaqqaba. Hanguma walirraa jiru wal qaqqaba. Makhluuqa roorrisee khaaliqa wal dhabaa, dhokatus mul'atus Rabbiin quba qaba. Rabbiin baallamatee qaba. Ittasa deemaa teessi guyyaani ergaman nabiyyi lameen rahmataan lilcaalamiin. Yeroo isaa fixatee martu asirraa ka'a, waan dubbatame yoo te deebi'an maal ta'a? Fagoo miti deemsi boriif iftaan ta'a. Namuu toltuufamtuu fudhatee bobbaa, miidhaa fi miidhamaan achitti wal ga'a. Waan duniyaatti hojjetee gaafatamuuf ta'a, fuuldura Rabbii isaa dhaabbatee lakkaa'a. Dubbii yoom akka irraa wal zallaman ta'a, gaafas qaama keenya ragaa nutti ba'a. Arrabni callisee harka miillaasaa jezaa hojii duniyaa mindeeffamuuf ta'a. Murtii Rabbiitti wal ga'a, abbaan murtii gaafas Rahmaani, ergaman nabiyyi lameen rahmataan lilcaalamiin. Raayyaa Abbaa Macaa.